والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Okay, daawwattoota keenya egaa quraana. Waan takka ta'ee fi isinii dhaamuu qabu, fakkeenya firoomsaa hubachuu qabdan. Maaliif yoo jettan, gizee harakaata isaatii fi isa shaklii isaa gizee ilaalan, nama qophii Ramadaana kana keessa qophii kana ni qabatee dhufa jee namni takka illee kan yaade hin jiru. Qophii kana qabatee dhufuu isaatiif nama akka isaa hedduudhaaf fakkeenya ta'ee namni koofiyaa uffatee kofoo qaqqabu. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Fayyaaf nuu haa agartan kana bismillah jennee qabannee xahara qabnaa. Alhamdulillah, nutis baatii Ramadaanaa dhugaadhaaf tawbannee, Rabbii kadhannee, karaa keenya irratti deebinee waa hunda. أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota biyya kan taatan hundi keessanuu, achumaan maqaan kiyyaas kan dhugaa Firoomsaa Abdallaati. Warri nan beekneef jechuudha. Maqaan YouTube kiyyaatis WF Jaalalaati. Deetanii subscribe, like, share godhuu dandeessan. Kanaafuu asirratti wanni dhufee har'aan tana istiidiyoo bareedaa, istiidiyoo maatii kana baatii Ramadaanaatiin dhufee mana Yaasiin. Isa irraa dhufee seetallaan. Niin fagoodha jettee kun akkuma agartan kana isallee achumaan congratulation jaan. YouTuberoota Oromoo keessaa namni akka addaatti istiidiyoo tolfatee waa'ee Oroodha. Achumaan hundi isarraa copy goonee, achumaan hundi illee isarraa copy goonee bareedatti tolfachuudhaaf hawwii qabna. Garuu har'a maaliif hin dhufee? Duraan dursee YouTube kiyya hedduu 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 takka narraa dagattanii, yaani YouTube kiyya qoban qabdanii, YouTube kiyya eeganii fi naan biyya Saudi Arabiyaa irraa gama biyyaa galee, biyya irraa gama Yemen dhufe. YouTubeni kiyya akka duraaniitii fi akka ammaa garagara ta'ee jira waan ta'eef, kanaafuu isin amaanaa isin bira dhiisuun hin ta'uun isin jaa. Yoo ni tahaa fayyaddan taate, subscribe, like, share godhuun dagatinaa. Viidiyoo na gadhiisu dheetanii akka ilaaltan abdiin qaba. Asumaanuu wanni aan dhufeef har'aan tan maali yoo ta'e, YouTuberoota Oromoo kaniin ittiin dhiyaatu miilinaanis ta'ee miilaanis ta'ee kaniin deemee bira dhaquu danda'u. Baatii Ramadaanaa kana keessa diraamaa qofa dalaguu miti, comedy qofa dalaguu miti, sirba qofa wallisuu miti, quraanaanis akkamitti quraaninis qaraafamaa YouTuberoota Oromoo hundarra deemeetiin quraana qaraasisuu barbaada. Kanaafuu yoo na jaalattan, yoo firoon waan kana ni godha jettanii yoo shakkii qabaattan, har'a kunoo haadha manaa waa'ee yeroo yookaan Yaasiin Najjaashii fi isaanirraa eegaluu deema. Kanaafuu gaa illaa hanga YouTuberoota Oromoo cinaa tokko naannoo deema. Kanaafuu gaa namoonni turtii gaarii isin jaa. Anillee quraana isiniif hin qaraa. Isaanis ni qaraasisaa, deemee bakka biraattis dhaqee ni qaraasisa. Saniifuu waa'ee yeroon waan ogeessa kaameeraa kiyyaatee dhaabbachuu jiruuf dhuftee akka salaamtaadhaan isaan simatuun isin jaa. Okay. Tole, ashama akka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota WFB Jaalalaa, akkasii galatoonni waan ati qophii bareedaa kana keessattuu quraana nutti baay'isuu hedduu ture. Quraana kana firoomsaan ni fidaa, yaanii gaafii kana firoomsaan ni fidaa jettee yaadanii qabda. Waan akkana kana firoomsaan ni fidaa jee takkaa yaadeen isin beeku. Sababni isaa yaammaan warra firoomsaan tokkooti. Garuu yaada bareedaa fidee galatoonni siin jaa. Galanni kee bal'inni siin jaa. Akkasumatti hordoftoonni isaa hundinuu subscribe, share akka gootanii qalbii qaba. Okay. Kanaafuu gaa quraana kana ni qaraan waan ta'eef, garuu guyyaan jalqabbii guyyaa har'a, guyyaa soomana guyyaa shanaffaa oolee guyyaa jahaffaa qabuuf deemna. Har'aan eegalee qophii kana itti yaadu jira waan ta'eef, garuu har'a kanaafuu gaa waaniin isaan hunda akka qaraan isiniif agarsiisu deemuuf dura anumaatu isiniif eegalaan isin jaa eegaan har'a. Dura anaatu eegalees. Na jette. Ati namoota. Ati abbaa kee miti. Sababni isaa kaameramaan. Asumaan gaa bismillah jennee quraana kana. Ana sammuu keessan si qara. Oo. Okay. Quraanni keenyaas sanoo haa agartan kana bismillah jennee qabannee xahara qabnaa. Alhamdulillah, nutis baatii Ramadaanaa dhugaadhaaf toobannee, Rabbii kadhannee, karaa keenya irratti deebinee waa hunda godhannaa jenneeti. Isinis achumaan jajjabeessaadha, du'aa nuuf godhaadha. Rabbi karaa irratti isin haa deebisu jaati, du'aa nu godhaa isin jaa. Waa'ee inni yeroo karaa quraanaa isin Amma arginan. Dalagaa hedduutu na eeggata, garuu ayatuma xiqqoo takka isiniif karaa. Okay. Bismillah. Asuma isaan garaanis. Karaa ifaa. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صدق الله العظيم، ما شاء الله. Youtuberoota abbaa 54,000 60,000 deema. Har'a guyyaa isaaf dura dhufnee quraana isa qaraasisuudhaaf. Kanaafuu maal naan jedhan anaaf qabdee maal naan jetta? Bravo, Sinja. Egaa tokko qoraate kabiraa itti ida'uun waan barbaachisaa itti maal jenna. Okay, daawwattoota keenya, egaa waa'ee mi'ee Oromoo qul wallaa nuuf qaree jira, hedduu haa galatoomuu. Namichuun ayata kanaatu ayata filatama. Sababni isaa ayata namayyuu gisee si amansiisu karaa islaamaa si deebisan. Qul wallaa. Qul wallaahu si galee. Rabbiin tokko samii jira, hin dhalatu, his hin dhalchiisu. Ilmoo hin qabu jechuudha. Saniifuu ayata filatamaa kanaafin isiniif qaree akkamanumaan akkanarraa du'aa naa gootanii nama ilmii islaama baratus rabbi naa godhuun isin jaa. Amma booda irraa eegalee ani dalagaa namni isiniif qabu waan biraatiin YouTuberoota deemee quraana islaamaa barsiisuudhaan isin jaa. Kanaafuu gaamee warri hedduu gammaddan, warri na gammaddan, like godhaan isin jaa. Like godhaan. Okay, ati gara ani si biraan qaba. Teessoo tokkoon qabu maali? Ameen haa gootu? Si bin godha iyyaa. Taa'ee qaba. Okay, daawwattoota keenya, gaamii ana anis abbaa YouTube channel WF Jaalalaa kan jedhamu akkasuma na beekanii anillee. Kanaafuu mi'a irra quraanaan isiniif qarahaa, isiifillee qarahadhaa, sammuu xiyyaafillee qarahaa, keessa kiyya guutuun na haadhaan hundeetiin rabbi kadhadhee kunoo quraana qabatee dhufe. Kanaafuu naa wajjin tursii gaarii isin jaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه لا يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. اللهم إنه والله لا يا Okay. Ifama gaa. فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Okay, daawwattoota keenya, egaa quraana akkuma agartan kana isiniif karaamee jira. Quraana isinii beena, waan hundaa ni beena. Rabbi sirraa jaalatu. Irratti haa jabeessi. Okay, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, galatoomaa isin jedha. Asumaan naafi istiidiyoo gadhiifnee karaa Ummu Kaanis bakka isiniif buufnaa. Ummu Kaanis quraana akkamii qaraatii? Nama quraana beeku moo nama hin beekne jettanii warri yaadaa turtan. Afaan Arabaatis hedduu beekti. Quraanaas akkasuma gooti. Kanaafuu ayata quraana rabbii kana keessaa juuza 30 kana keessaa ayata isitti tole qabattee isiniif dhuftii. Kanaafuu mee isinis turtii gaarii isin jala, garuu sana duratti yoo ni fi naaf yaasinis dogoggora qabaanne achi jalatti nu barreessuu dandeessan. Yoo isiniif ta'es like nu godhaadha. Waan biraa hin jiruun isin jaa, garuu YouTube kiyyaa kana dagattanii jirtanii yookaan jalaa deemaadha yookaan jala dachaa isin jaa. Ilmi dhumoon qabdu, rabbi ilmi nuuf haa dabalu, gamanaan koomatii keessatti du'aa nu godha. Achumaan YouTubeyaa daawwattoota keenya xiqqishoo fi du'aa nu godhaa. Bakkuma jirtanitti rabbi imaana isin haa kennu, sabrii isin haa kennu, rabbiin waan jaallattan isin haa kennu, yaadaaf muraada keessan isin haa guutu. Ja'atii du'aa nu godhaa, karaa rabbiin isin haa deebisu. Waan ni beektan isin maal jennee isin hundinuu rakkoo teenya ni beektan, rakkoo biraan qabu, rakkoo jaalala isin jaalanna waan gadi goona. Laakiin garuu biyya ambaa keessa waan jirruuf hundi Oromoo kan ta'u hundi keenyaa rabbiin waan biyyaa baaneef san nu kanneen nu gammachiise. Nagaan harmee teenya biratti, abbaa keenya biratti, lafa teenya Oromiyaa irratti nagaan nu haa galchuun jaa. Achumaan Ramadaan Kariim isin jenna karaa Mukaanus akka. أهلا يا رمضان يا شهر القرآن. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota WFB jaalalaa, akkam obboleen keenya qabdanii fi qabdanii keessanii qabdan abdiin qabaa. Asumaan Ramadaan kan isin jeetiin jira. Kan qophii kana nu qopheessee nurraa malu jirus abbaa chaanaalaa FB jaalalaa Firoomsaadha. Akkasii qophii keenyaarra kan quraanaati. Garuu yoo fi quraanaa karoo kana keessatti harfii jallisee, an haafizul quraanii miti. Arabii bareedee dhabadha malee haafizul quraanii miti. Quraana hafazne jechuun waan arabii beekuuf karaa malee quraana. Akkasii sumaan waan dhagatanii fi isinii dhaamuu qabu, fakkeenya firoomsaa walitti qabdan. Maaliif yoo jettan, gizee harakaata isaatii fi isa shaklii isaa gizee ilaalan, nama qophii Ramadaana kana keessa qophii kana ni qabatee dhufa jee namni takka illee kan yaade hin jiru. Qophii kana qabatee dhufuu isaatiif nama akka isaa hedduudhaaf fakkeenya ta'ee, namni koofiyaa uffatee, kofoo qaqqabdu uffatee deemu hundi nama Rabbi hin beekne, nama quraana hin beekne hin sayinaadha. Fakkeenya nama hunda akka ta'u abdiin qaba. Warri karaa Rabbi irra jirres karaa Rabbi deebi'aa. Wanni kun surprise irraa waan qabne irraa agarre. Firoomsaa, maashaallah, tabaarakallah. Akkasii qophiin quraanaa kun qophii Ramadaana keessaa YouTubera guutuu irratti waan dhiyeessan hundarra qophiin akka qophii kanaa na gammachiise hin jiru. Isinillee akka akkasitti isin gammachiisu abdiin qaba. An Ayatul Kursii keessaa asumaa waa xiqqishoo isin qaroo deema. Yoo keessatti dogoggora sirreessaa. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم إن أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخرة وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذ قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذ قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Akkasii, صدق الله العظيم. Obboleeyyan kiyyaa, ayatirraa ilaanga 12 isinii qareetiin jira. Asumaan ayata kanaa an eega soomanii seene qara'uttiin jira. Fixuudhaafis dhiyaadhe. Qophii akkanaa kana nurraa maruu isaatiif Firoomsa Abdallaa hedduu takkaan galatoonfadhaa. YouTubera hundaaf akka fakkeenya ta'uu abdiidhaan qabaa. Asumaan qophiin kiyya an kara kiyyaan fixadheetiin jira isinii qara'ee. Garuu yoon dogongorees asumaan dhiifama naa godha. Akkumaan viidiyoo eegalletti isinii manaaf jiru quraanii miti. Sanuma hundaafuu an fixadhee karaa YouTubera kaan irratti akka dabarru.